warri akka koo jechuudha. Fayyuu mucattii kanaa gammadin laayik godha bannaataachuu bannaataachuu. Mucattiin kun akkashitti natti bareeddu illee kan biraadha jechuudha. Dhugaa waaqa baay'ee tokko natti bareeddi bareeddu wayitii. Mee fayyuu ishiitiif dhugaa waaqa laayikii godhaasinin jedha. Baga waan ishee fayyisee yeroo gabaabaa keessatti fayyitee kaatee akkas deemuun baay'ee nama ajaa'iba jechuudha. Garuu guyyaa sadii lama afur hin ta'a natti fakkaata ergi viidiyoon kun baheeti. Waaqni gaafa si gargaaru dhuma jirtutti nama si kaasa dhuma jirtutti si gargaara jechuudha dhuma jirtutti. Innaa har'a waan lama sini fidee dhufe jechuudha. Hojjettuu biyya Itoophiyaa madaamii Itoophiyaa hojjettuu fi hojjettuu iddoo biraa biyyoota Arabaa jechuudha. Waaqni garuu dhugaa waaqa mana Itoophiyaa kan jedhame madaamii Itoophiyaa biratti siin gashi. Dhugaa waaqa. Dhuguma waaqni manuma nama madaamii Itoophiyaa biratti siin gashi. Waan baay'ee hin arge jechuudha. Tokko lama yoo jedhan waan isaan hojjetan nagaa isiniif haa ta'uu akkam jirtu. Nagaa keessanii lafa jirtanitti nagaa waaqayyo isiniif haa baay'eetu. Kabajamtoota hordoftoota kakuu. Egaa har'a viidiyoo isa madaamii Itoophiyaa kana yeroo ilaaltan madaamii keessanuu miila osoo dhiqxaniiti rakkoo hin qabu. Dhugaa waaqa. Madaamii biyya Arabaa osoo miila ishii dhiqxanii faana jiraattanii rakkoon tokkollee hin jiruu jettuka. Miila dhiquu qofaa miti. Waanuma ishii iyyuu qaama ishii too ixxanii maafii mushkeen. Madaan biyya Arabaa dhugaa waaqa ishee mangistiidha. Isheen mootummaadha jechuudha kan madaamii biyya keessaa yoo ilaaltan. Kanaaf isa jalqabaa irratti yoo hin deebi'u mucattii kanaa yeroo darbe keessaa akkamitti akka dhukkuba jabaa tokko akka qabamte baay'een keessanuu dhageessanittu yaaluudhaa fi maaliidhaa fi osoo maal jedhamuuti garuu haalli mijaa'ee fi mucattiin kun operationii taatee baatee amaliyyaa taatee fayyitee kunoo baatee jechuudha. Dhugaa waaqa baay'ee tokko namatti tolti. Bareedduu tokko dhammoote jechuudha. Osoo tokko tokko ta'eeti dhukkubsattee mayyuu si gashuudhaaf rakkoo baay'eetu ta'a. Garuma biyyaatti si erguudhaaf ibiin achitti si yaalchisu mitiiti. Garuu waaqni gatee nama hin gatu akkanatti harka nama qabee. Fayyaa keessi deebisaa jechuudha. Dhugaa waaqa baay'ee tokko hin gammadee fi inni kan biraa jechuudha. Madaamiin Itoophiyaa keessaa jechuudha. Yoo ati waan tokko balleessite walitti si qabdee birciqqoo numaan cabne maan banne maan kaanu maan cabne maan banne walitti si qabdeetu. Gaafati deemtu sirraa kutti. Dammoza keerraa kutti jechuudha. Gaafati deemtu sitti lakkoofte. Inni kan biraallee nyaata irratti illee rakkoodha. Mucaa kana ilaalaa jirtu suuraash viidiyoo ishii ilaalaa jirtu jechuudha. Yoo ati waan tokko balleessitee balleessaan sirratti argame jalqabaa amma dhumaatti viidiyoo si waraabdi. Jalqabaa amma dhumaatti hamma peestaalii bicaan gadi zargafamee keessaa funaa namutti viidiyoo si waraabdi. Sanu peestaalii bicaadhaan seenamasi bahamasi. Viidiyoo si waraabdi jechuudha madaamii Itoophiyaa. Mee madaamiin Arabaa akkanatti viidiyoo nama waraabdi jechuun yoo hammaate inni waan biraa godhan isa hamaadha. Waanuma xixiqqaa balleessiteef qodaan cabeef meeshaan badeef waan xixiqqaan tokko ta'ee fi madaamiin waan guddaa sirraa hin geessu. Waan guddaan kan sirra gahu gaafa maaltu ta'u seete gaafa ijoollee ishii fi jaarsa ishiirraan dhufe. Kun miiratiin qabu kan madaamii jechuudha. Madaamii biyyoota Arabaa kun dhiifama hin qabu. Karaa ijoollee ishii kan dhufuu fi karaa jaarsa ishii kan dhufu. Atis immoo beekta kana lamaanii yoo waanuma biraa yaadde malee kun ijoollee immoo akka tasaa ijoolleen sirkatti kufuu danda'u kan ijoollee akka tasaati. Itti yaadamee karoorfamti. Kan baabaa garuu tokko tokko itti yaadanii irraa nyaachuuf dhoskaadhaan faana jiraatanii baabaa faana kan waa godhan jiru.
tokko tokkommo baaba umtu adamu akkanama adamu adamsu ishee adamsee kan ishee gudeedu jechuudha. Akka tasaa ta'a kun lamaan jechuudha. Kanaa ala garuu qodaan cabee badeedhaaf waan ta'eedhaaf tabalaasheedhaaf darbee garuu jira. Biyya Arabaa keessas kan meeshaa namatti hin reeggattu darbitee akka jirtu dhageera an duraan. Garuu immoo darbee waan ta'eef jiraa hin jedhamu kun. Madaamii gaggaariin immoo kan kennaa fa'aa sii kennitu jirti, kan warqii fa'aa sii bittu jirti, kan birrii fa'aa sii kennitu jirti, gaafati deemtu waan guguddaa kan sii kennitu iyyuu jirti. Madaamii Itoophiyaa keessaa garuu ilaallatte kan irraa baqattudha jechuudha. Dhugaa waaqa. Tokko nyaata irratti rakkisaadha. Qulqullinumallee seeraan akka isaan eeggataniif yeroon hin kennamuufi. Laal madaamii biyya Arabaa jalqaba qulqullina keetti ilaalama. Qulqullina kee dhugaa waaqa. Yoo ati qulqulluu hin taane siin jaallattus waan nyaatamus siin tuqsiistus yoo ati qulqullina hin qabaanne. Baqa waan nyaatamus siin tuqsiistu maalis hin jettu ati qulqullina hin qabaanne. Tokkoffaa qulqullina kee sirriitti ati eeggachuun madaamii biratti gatii guddaa qaba. Foolii gaarii ati qabaachuun kee madaamii biratti gatii guddaa qaba dhugaa waaqa. Durii jettee madaamiin sarraatanyaa koo ishee durii shunkurtii adii harkaanuu hin qabachiisu jette. Qawaan nyaatamu suruma harkaan hin tuqxuun moo nadiifa jetti. Qulqulluu miti isheen jetti. Kanaaf asitti garuu qulqullina ishee akka eeggattu yeroon hin kennamuu fi uffata ishee seeraan akka miiccattu, seeraan akka uffattu, rifeensa ishee akka qulqulleeffattu, qaama ishee hundumaa qulqullina ishee hin laalan. Bariidha hamma ganamaatti hojii hojjetti qulqullooftee xirooftee naamin dhimma hin qaban jechuudha. Hojii isaanii hojjechiifachaa oolu. Achii waan rakkoon tokko yoo uumame yoo wanti ta'e badee peestaalii kee gadi jiskiteetu viidiyoo si waraabdechuudha. Dhukkee sirraa kaaste. Baqa akkanatti miidiyaa irratti gadi si gadhiiste. Ijoolleen keenya akkoo akkanatti miidiyaa irratti hin gadhiifaman baay'isee yoo inni jabaa ta'e, isa dhukkubsa ta'e, isa du'e, isa maal ta'etu ta'ee baha malee waan xixiqqaa balleessaniif waan ta'e ta'eef miidiyaa irratti madaamin hamma kana obsitee viidiyoo jira waraabdus hin jirtu. Kanaafuu isin dhugaa waaqa warra biyya Arabaa hojjettan isin mangistiidha. Isin warra carraa qabdan dhugaa waaqa warra eebbifamtanidha. Annan abaarame hin jedhiina. Ani carraan dhabe hin jedhiina. Isin akka keessan kan carraa qabu iyyuu hin jiru. Yeroo kana keessammoo akka keessan kan eebbisame iyyuu hin jiru. Akka keessan kan lootooriin ba'eef iyyuu hin jiru. Laal biyya kana keessatti birri Itoophiyaa 1,000, 2,000, 3,000, 5,000, 2,000 fa'a yoo jabaatte, yoo mana guddaa maatiin jiru ta'e akkasitti galu. Kan Itoophiyaa madaama Itoophiyaa sanummoo waan isaan rakkatan beekamaadha. Achi keessaa immoo laali yoo namni tokko tokko jiru akka darbee tokko tokko waan tokko tokko kan bitaniif sanuu yoo itti faana baay'ee turtee maatii taatee waggaa dheeraa faana jiraattee ijoollee mana sanaa guddistee maal taatee ofitti si qabuudhaaf waan tokko tokko si bituu danda'u. Biyyoota Arabaatti garuu harka caalu wanta isheen itti fayyadamtu madaamii bitaaf. Garuu ijoolleen ofii isaanii maallaqa isaanii baasatanii bitatanis jiru kana. Annan beeka. Shaampuu irraa ka'ee, shaampuudhaa, saamunaa, waan akkanaa, moodasiillee, waan akkasii ijoolleen ofii isaanii birrii isaanii irraa kutanii bitatan jiru. Harki caalu garuu madaamiitu bitaaf. Dhuguma ishee. Riyaala shanshaniillee haa taatu malee, ishee riyaala 2,000 haa taatu malee madaamitu bitaaf warra kaanii jechuudha. Asitti garuu ofii kee bitatta. Waan feetee hundumaa ofii kee bitatta birritti dhumarraa jechuudha. Kanaafuu habiiboche isin biyya Arabaa warra hojjettan yeroo kana keessa yeroo akkana dunuunfataa kana keessa yeroo jabaataa kana keessa warra achi hojjettan si warra carraa qabdan dhugaa waaqa. Namni amma biyya Arabaa dhaquudhaafu akka itti rakkataa jiru hin beektan isin. Akka itti kokkeen isaanii qabame dhugaa waaqa rakkataa jiran hin beektan. Tokkoffaan
yeroo san prosesifa fixatanii iddoo tokko tokko maaliin cufaadha jedhu, maaliin cufaadha jedhu, si oosiin cufaadha jedhu, qormaata jechuudha si oosii jedhu, maali jedhu, maal jedhu, fatanaa baay'ee qaba. Kanaafuu hin qoosinaa siniin jechuufan jechuun hin qoosinaa annaa siniin jedhu nama rarree, na jibbisiisee, natti toluu didee, biyya yaadee, maaliin ta'ee, maanxoo jedhina yeroo kana biyya waa yaadamti ofii kee galtee mo'achuun keessaa hin ooltan hanqaa tan gale. Anamma miti ani waggaa shan duran gale waan ta'ee fi hankoo dhiisaa. Hankoo dhiisaa jechuun anamma hin rakkanne kanaaf hin akkas siniin jechaara. Otoo hin rakkadhe anis xirri gedhe yookaan of os kee qaatan deeme. Adiraashaa koo balleesseewu qaatan deeme ta'a. Kanaaf iyyuu isin garuu osoo haala mijeeffatiin, otoo karoora hin qabaatiin, osoo waan tokko irra hin gahiin na jibbisiise jechuudhaan, na dabbare jechuudhaan, biyya arabaa baay'een ture jechuudhaan kana kana sababeeffatanii xul jettanii hin dhufina. Dhugaa waaqaa jechuun dhufuun si barbaachisa yoo ta'e, galuun si barbaachisa yoo ta'e, karoora baafattanii, haala mijeeffattanii, waan hojjettattan adda baafattanii, maallaqa qabdan ilaallattanii, waan hundumaa erga adjeest godhattanii galtanii akkallee hin deebinetti ammas ammas deebiin faayidaan qabu waan ta'eef ilaallattanii yoo galtan baay'ee gaariidha jedheen sin gorsaan obboleettiin keessa. Kana ala an hunda keessanu qaamaan hin beeku baay'ee wayii midiyaamaan sin beekamti dhuftanii eessa eessatti akka galtanii sin hin beeku dhuftanii maalirra akka geessanii sin hin beeku garuu kanan haasa'u akka sin fayyadamtaniifidha akka isin ammas ammas dadhabaa hin oolle biyya namaatti ammas ammas hin deddeebineef baay'ateef qoricha hin ta'uudhaan haasaanu jechuudha xinnoo shiggaa. Namnis immoo hojii kan jalqabu xiqqoorraa ka'ee jalqaba. Asii gadi hin jalqabamu baay'ee gaararraa asii gadi hin jalqabamu asii ol jalqabamu xiqqoorraa asii ol jalqabameetu gara guddinaatti adeemama. Kanaafani isinitti gorsaa jechuudha. Yoon dogoggore immoo maalish soorii.